Heegaree Wood. Ay, aboo saahiban, isin ammallee asuma teessanii siboo war biyyi jijjiiramte. Boo namaas jinqamoo maali? Gateenyaas hin dhibinati. Boo saahibii namaas si jingee meeqa kafaltatum dalagaa teenyaa miini leenaafi. Yoo mi'as, hay, onnee baaftanii tumamoo isin. Akkam taane boo saahiba dalagaan garri nama dalagaa qabuu gabbee dalagataaf. Dalagadhu namaan jettan sanu maal dalagannoo hin garre dalagaadha. Dalagaan tan uummaatan barbaadde duuba taa'uun dalagaadha. Boo dalagaa maal barbaanna saahiba taa'uunu dalagaa itti dhuga baanta saahiba biyya maal dalagaa jeenu rabba shabu. Usaameyoo, ay, usgaa diimaa maal taate isa? Usaa, ay, amma wanti dhufeef saahiban natti fuutan jeetan dhufe. Usaamee takkitti ay. Ilmaan hin fuudha. Maal jechuudha? Saa nuti waan nyaannu gara gaddannetti 100,000 nin fuudha jettaan. Boo nin fuudha yaasa. Boo maal fuudha boo liqii fuudha liqii fuudha. Intala abbaan liqii hojjetan haa fuudhu gaa. Haa fuudhu. Haa fuudhu fuudhi yoo. Nuti maaltu nuun ga'e? Abbaayyee nun dhiisu. Maaltu nuun ga'e hin foonu nuti. Kana keessan seennu. Saahiba kiyyaati. Saa namni maastar pilaanii ni kaanu irraa kaajee hiriira bootan. Fuudha gaa, ay, amma dirqamaami. Haganaa ol gaafan baasawan. Ay, Bos hin dubbatin saatana ni fuudha jettaati. Amma silaati qarshii meeqaniif itti fuudha irratti? Ay, waan beekamaadhaam yoo 100,000 fixa gaa. Boo nuti sin mararroo obboleeyyan kee yoo nuti salbaaj boondaa afannee magaalaa keessaan teenyoo. Wanni biyya tana kuffise tokko fuudhaa bara. Boo, ay, fuuni biyya ijaara malee akkami biyya kuffise? Boo ati qoyi 100,000 fuudhatteessa? Ee, Akkas malee sittiin kanan hin tala. Egaa hoo, ay, Si boo xiqqoo waan akka rimee yoo irraa sii bu'an. Horiin bituu deemaa boo, ay, anin karaa qaruuf. Intala bituu deemta. Yaadi meeti intala sana bituuf deemta moo fuudhuuf deemta? Fuudhuuf egaa boo, ay. Duuba akkamitti qarshii dila tana kafalta yaa obboleessa kiyya? Amma akka goonu hiriira baanaa tolaayyoo nu kan nu baatan humnaan karratti jennaa. Usmeen irraa afaaniin jaarraa 21ffaa keessa waan akkanaa yaaddaati. Amma yaada keessan dhaggeeffadhee mee'anis isinis yaada kiyya dhaggeeffadhaa. Hiriira gabbarri nurraa kan nafamu baana amma. Pa yaada bareedaadhaami. Haanee yaanuure hiriira baanettaniimi. Ee, haa yaanu bakka haa yaana haa. Haa.